Ammoo fixuutti immoo waan takka ammoo fixuu. Aywa. Kan booda kaawwachuun bahi. Saa. Deebiseera. Deebistee miti. Subscribe Kanatti share Wallahi jide. Wallahi. Badde teresa. Hayyee shama harka fuunee hordoftoota kabajamtoota keenyaa bakka jirtan hundumatti nageenyi jaalalli isiniif haa baay'atu jecha har'a akkuma agartan kamisa paartituurra jira. Maal fakkaatu jettan ka torbeerraa ijaazan keenya boqonnaan keenya akkana fakkaatan isiniin jedha. Har'a immoo sagantaa bunaa bareedduu istiidiyoon keenya akkuma agartan kana lafa. Kanaaf isiniin jedha kan hordoftoonni keenya qaqqaalii fi gaggaarii kanaaf kottaa buna dhugaa isiniin jenna. Isinitti yoo barbaadan isinitti urgeessina. Hayyeeqa kanaaf ollaan kiyya har'a buna naan danfisnee harmootu danfisaa jira. Akka namni isiniin jedhaa hordoftoota kabajamtoota keenya har'a wanti nu qabannee dhufnee gaafii nama kofalchiisan kan akka baacoo yaadni ni jiru wanti gaafii dogongorsiisoo kana kan ta'ani akkasuma isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota keenya warri Raahel Tajii yookiin immoo Raahel Tuubii yookiin immoo Argannee Tuubii taatanii jechuudha. Argannee Tuubiinis chaanaala kiyya dhaqaatii like subscribe naa godhaa. Warri Raahel Tajii jala jirtanii Argannee Tuubiin akkuma beektanii kan mucaa kiyya kassabaafisi. Akkasuma isiniin jedha kanaafuu dhaqaatii like share subscribe gochuun irraanfatinadha. Ani isiniin jedha kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Kanaaf kaa hordoftoota keenya har'a sagantaan keenya akkana fakkaataa koottaa waliin haa dhumnu dhugaa. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota Raahel Tajii har'a kaa Raahel maal qabattee dhuftee yoo jettan waan ajaa'iba qabattee dhufte Raahel gaafis yaada qabdus warreen koomentii viidiyoo darbe jalatti naa barreessitan ni jirtu. Raahel ati maalinni amantiin kee maalii jechaa turtan. Durarraa kaasee amantii kiyya ammaa miti durarraa viidiyoo dalagurratti amantii kiyya isinitti himaan ture. Ani kiristaanaa yookiin immoo pirootestaantiidha. Kanaaf isiniin jedha akkuma beekamu ka amantiin kiyyas kanuma dhiifama jettanii rakkoon qabu. Gaafachuu mirga qabdu namni tokko immoo yookiin uffannaa kiyyarraa maaliif akkanatti uffattaa maal jechuudhaaf dandeessu rakkoon qabu uffannaa namni hundumtuu amantiin kamiyyuu nurraa agarsiisa harma banaan hin jenne. Kanaaf wanti isin na gaafattanis wanti isin koomentii kana hunda barreessitanis naa galeera maa akkanatti uffattiidha. Amantii kiristaanas taate musliimas taate amantiin kamiyyuu harma agarsiisa handhuura keessan banaa deemaan hin jenne. Kanaaf warra akkasitti deemtanis dhiifama naa godhaadha. Abbaan mirga akka barbaadetti qullaas deemuu ni danda'a. Garuu amantiin hin eeyyamne. Kana beekuu qabu. Namoonni hundumtuu musliimoonni illee akka beektan amantiin keenya qullaa deemaa handhuura agarsiisatti harma banaan hin jenne. Baay'een isaanii ijoolleen amma faashiniin dhufees biratti uffatanii asiin surreedha asiin handhuuratti bakka guutichaa godhachuu bichaan nu hafe. Kanaaf warri kun dhiifama naa godhaadha. Wanni nani kana gaafadhe bira deddeebi'anii gaafii na gaafatanii. Kanaafan kana haasaa ture. Akkasiin isin jedha. Kanaaf wanni har'a asitti dhufneef wanni immoo mana kiyya kanatti dhiyaannee yeroo baay'ee kamisa boqonnaa homba'u ani mana kiyyattan dabarsa. Kanaaf egaa maaliif hin teenye hin haasofne hordoftoota kiyyaa wajjin maalifan hin haasofne maafan wajjin taphanne maalifan kophaa ta'aadha. Ollaan kiyyas ni jiru. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma beekamu amma Naayimaan kun as bira jirti. Ollaan tiyya Naayimaan ijoollee Harargee Raahel ijoollee Shawaa ijoollee kun ijoollee Harargee ta'an ani immoo ijoollee Shawaa akkuma beektanii
nu oromummaa malee amantiin keenya gargar nu baasne naannoon gargar hin baane wal jaalannaa isaan musliimaa ani kiristaana amantii keenya walii kabajnee wal jaalannee waliin jiraanna namoonni baay'een akkasii ani harakaanni gizee tokko harakaanni nama tokko nama aarsaa garuu nu bira akkas hin jiru waa'ee amantii namaa atis ta'e amantii keenyas ta'e kabajnee wal qixa akkanatti waliin jiraachaa jirrasi waliin jiraannas eenyuma wajjin warra amantiin keenya gargar ta'e kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya neema shamaa dhinka Ashama harka soonee jaalatamtoota hordoftoota keenya like share godhaa YouTube Rahel Tuubi yookiin Rahel Tajedi kolbiin sodaatan way maali aywa akkuma beekamutti akkamiin Rahel like share subscribe godhaa share subscribe jedhan way maal godhu kan gosa subscribe Berlesi. Gua sih jadi subscribe jadi ngedit. Ayo subscribe jadi. Subscribe jadi. nanti share subscribe Wallahi jadi. Wallahi. Botte Teresa. Karena dokumen. Woi, wallahi gua masih dalam video. Lagi Share subscribe gua tadi. Akam? Share subscribe gua tadi. Akkasii jaalatamtoota hordoftoota keenya hin taa'amiti akkuma ta'utti oomna subscribe godhaadha ciao nagatti Ayo hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma beekamu ka amma neeymaadhaarra gaafii sadi laal ana ajaa'ibaati tuni dhokachaa dhiisaa dhokattu tuni kolfaa arti nutti rakkoon qabu kanaaf neeymaadhaaf gaafii ajaa'ibaatitu dhiyaate fiira neeyma gaafii si gaafadha kan gaafii si gaafadha gaafii namni si gaafadhu gaafii amma dura gaafii bineensota bosona mana keessaa kana bineelda mana keessaa kan jedhaman maal fa'a beeyladoota beeyladoota saanya aywa wani moosaa la bineensa beellada waliin ta'e beelladan jedhamoti la harree bineensa beellada keessaa beelladaa fi bineensa gargar baasi natti harree beellada kun saa aywa beellada deebicha aywa galas ree sadi deebisteengaa bineensa manaa kan ta'an bineensa manaa kan ta'an bineensi manaa hin jira aywa maalini bineensi manaa bineensa manaa maalini bineensi manaa beeku bineensi manaa bineensi alaa malee kan manaa hin jira bineensa alaa bineensa manaa jedhamu bineensi manaa kan jedhaman kan akka bashoo yookiin adurree saree bineensa reesaan ka bineensa manaa ta'e bineensa beellada hin jedhaman kanneen beeyladoota garuu gaala hin nyaadhaman beellada hin jedhaman kaasaan bineensa manaa jedhamu bineensa manaa keessaa bakka akka nuti itti baranne beeylada manaa bineensota bosonaa aywa akkasitti baranne malee bineensa manaa kana beeku dhibba qabda dhibbarraa dhibba karas amma sin gaafadha ka ni beektaa miti adaamaa ni beekta hin beektaa miti adaamaa jechuudha gahee malee gaan beeku hin dhayne malee hin dhagne hin dhayne hin beekta adaamaa hin beekta garuu hin beeka garuu malee hin dhayne tamam adaamaa fi naazireet hangam walirraa fagaatutti beektaati
Naazireen. Adaamaa fi Naaziriit hangam walirraa fagaatu? Hangam akka fagaatu gaa. Hangam akka fagaatu gaa. Kiiloomeetira qingaa. Beeku malee hin dayne. Maalaan beeku. Mustarii haa ta'u. Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Illee hin dayne dhagee. Hin takkaan. Maal itti maqaasaa? Naazireetii fi Adaamaa. Naaziriitu kaa amma sirraa dhagaa beektaa? Naazireetiin beektu hangam akka isaan walirraa fagaatan akkamitti wal laaltaatu? Naaziriitu beeku kaa kun amma sirraa dhagaa hojii. Akkamitti kee? Ani hin beeku gaa Adaamaa jechuu dhagee malee hin dayne Naaziriit kan hin beeku kaa hangam walirraa fagaatanii hin beeku. Anaaf amma walirraa fagaatanii mitiire gaafii dogoggorsee si gaafadhe. Eeywa. Kanaaf Adaamaanis. Saa agartanii. Adaamaan Oromiffaan Naazireet Amaariffaan. Ayyee. Nama takkitti. Hin beeku karaa amma. Naazireen kana. Ayyoo. Waan taate hin beeku. Eshi. Adaamaa dhagee hin dayne. Kanaati ati amma sirraa dhaga'uu keeti. Tama anarraa dhageechee miti. Hayya dursitoota kabajamtoota keenya akkuma beekamu Adaamaa fi Naazireet bineelda fi bineensa jedheen tan dogoggorsiisaa ture. Kanaaf namni akkuma agartan deebisteetti. Rakkoon qabu koomentii jalatti barreessaa fi amma ani waan deebisuuf hin qabu. Haa ta'u immoo hayyee wayi si gaafadha afaan garuu sitti haafusa. Dheerotaan hin beeku malee hin beeku. Hin beeku hin beeku. Tamam amma mammaaksa si gaafadhaan. Ayyee. Ati immoo deebii naa deebista. Tama boruun beekne qodaan bukooshii sagalii jedha Oromoon maal jechuudha? Qodin beekne. Boruun beekne qodaan bukooshii sagalii jedha Oromoon yoo mammaaku. Boosaa. Waan takka hammuma fixuutti immoo waan takka hammuma fixuu. Ayyoo. Kan booda kaawwachuun bahi. Saa. Deebiseera laa. Deebistee miti. Kan biraa. Kan biraa. Anillee si gaafadha. Na gaafatta? Teekii qal'ooti. Tamam. Haras kan biraa takka si gaafadha. Kan suuqaan buusatti kan kaa'u kan harkaa bu'ee jechuudha. Jabaan na dhufe gaa. Maal jedhu? Kan suuqaan fuudhatti kan harkaa bu'ee. Kan suuqaa fuudhatti kan harkaa irraa bu'e. Kan harkaa. Kan okaa moo kan harkaa? Kan suuqaan buusatti kan jalaa bu'ee. Kan suuqaan buusatti. Kan jalaa bu'ee. Kan ammoo narratti qabachuu ta'e Israa'el. Daddaf. Kan suuqaan fuudhatti kan okaa jalaa bu'ee. Sana naqamtee gaa. Hin beeku kana. Hin beektu? Hin beeku. Sodaan olii. Ani nama agartee nama waan quufni tokko jarjaraa ni beektaa miti. Sanis aduma jedhu sanii kaatu kan dhabu jechuudha. Nama jarjaraa. Ija. Nama ija nama waa jaalatu agartee of jaalatu tokko isa jechuudha. Kan suuqaan buusatti kan ukaa jalaa bu'ee ganaa kan biraa kan sanitti dabalachuu oduu kana sirriitti hin qabatiin sanitti dabalachuu nama deema. Si galaa miti. Nama jarjaree. Nama bakka of jaalataa jechuu yaani nama jarjaru jechuudha. Jarjaraadha nama jarjaraadha. Akkasa. Naa galeera amma hin qabaane. Yaa waliin hin qabaane. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya gaafii kee qophee ol kaawwadhu torbee irraatitti. Maaliif daqiiqaan keenya daqiiqaa 13 irra jira. Kanaaf namootatti gaafii baay'isuu hin barbaanne gaafii kee kan na gaafatu san torbee gaafadhu.
paarti 3 kamisa paarti 3 keenya irratti yaa nu haa bulu. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota keenya qaqqaalii gaggaarii akkana jira kun sagantaan keenya. Kanaaf akkuma beekamu sagantaan kun jechuun amma yeroo tokko tokko itti bohaaruudhaa fi haalli nuuf mijanne akkuma agartan kun manni teenyas xiqqaashuudhaa xiyyeeffaman maal isin jedhu anatu shiirra guddata jechuu dandeessu. Akkasiin isin jedha hordoftoota fi kabajamtoota keenya bakka jirtan hundumaatti nageenyi fi jaalalli isiniif haa baay'atu. Warri subscribe godhin subscribe, warri maatii keenya taatan immoo galatoomaa isin jaalannaa horaa bulaa.